ilma Oromoo ta'e keessattuu Oromoo Tuulamaa ta'e namni Minilik nun gabroonfanne jedhu inni diqaalaadha tokko jedhu. Lammaffaa ilma Oromoo ta'e keessattuu ilmaan Tuulamaa inni Finfinneen ta'een nuti wayita jedhaniin iyyata abbaa kootiiti handhuura kiyya jechuu dhiise deebii biraa deebisu. Inni osoo jaartiin tante ta'een nuti illee ati jetteeni sabaaf sablammootaati jechuun oolu. Kanaaf ijoolleen Tuulamaa anfadhaa warri Minilik Oromoon gabroonfanne jettan ilaalchi akkasii mataa keessan keessa jiru tokkoffaa warri Minilik gabroonfachuu dhugira dabre ichi isin itti dhalattan keessa akka allee citteetti Oromiyaa guutuu keessa isin caasan isin. Hadha ammoo warri deebi'ee Minilik Itoophiyaa ijaare malee gabroonfanne Oromoon gabroonfanne jettan inuma ilmaanuma abboota teessan ichi isaanii irraa buqqisanidha. Ilmaanuma san jedhu. Isin ilmaan abboota teessanii osoo hin taane fincaan nafxanyaati jechuudha. Hargee nafxanyaa jalaa dhugaa guddatan jechuudha. Coofii kutaa isaaniitiin guddataniiti afaan isaanii barataniiti har'a seenaa Oromoo matarraa haga miilaa jijjiiruu barbaaddan. Ammoo nafxanyaa maal akka taate beenna Israa'eloota Itoophiyaa keessaa akka taate beenna. Warra weerara dachii namaa, qabeenya namaa, seenaa namaa, eenyummaa namaa, amantaa namaa irratti geggeessaa umurii isaanii guutuu jiraachuu barbaadu. Finfinnee miti Goojjamiif Gondaruu ta'a Oromooti. San ka taphadhu kan qabadhu.